Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, kun seenaa nabii keenyaa kabarataa jirru kutaa shanaffaadha. Kutaa afuraffaa keessatti jalqaba Madiinaa gaafa galan waan isaan hojjetan hedduu irraa baranne. Wantoonni isaan hojjetan ka biraa ka hafe, bara awwala Madiinaa galan erga sariyyaa Hamzaa ibnu Abdulmuxalib gara Siifal Bahrii erganii, ammas deebisanii sariyyaa Ubeydata ibnu Alxaarif gara Raabigitti ergan. Baatii Shawwaal keessa haadha mu'mintootaa Aa'ishaa fuudhan. Baatii Zilqa'adaa keessa sariyyaa Sa'd ibn Abi Waqqaas ergan. Ammas baatima tana keessa jidduu muhaajirtootaatii fi ansaaraa obboleewwan godhanii haala kanaan wajjiin jiraachisaa turan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waggaan duraa yoo kanaan sutu, waggaa lammaffaa keessa hoo maal hojjetan nabiin keenya? Baatii Safaraa keessa duula Abwaa jedhamtu duulan. Baatii Rabiicul Awwalii keessa ammoo tinuu duula Buwaax jedhamtu duulan. Baruma kana baatii Rabiicul Awwalii ammoo gazwaa yookaa duula Badrii duraa, Badr al-Uulaa ta jedhamtu duulanii, haga deemanii laga Safwaan jedhamu gahutti deemsa itti fufan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Baatii Jimaadul Uulaa baruma kana keessa Gazwatul Usheyraa duulan. Baatii Rajabaa baruma kana keessa sariyyaa Juheynaa ergan. Sa'd ibn Abi Waqqaas illee ka isa wajjiin jiru. Garri isaan itti ergan gara gosa Kinaanaatti ergan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Baatii Rajabaa baruma kana keessa ammas sariyyaa Ubeydillah yookaan Abdullah ibn Jahshii gara Nakhlaatti ergan nabiin keenya. Baatii Sha'baanaa yookaan baruma lammaffaa kana keessa wahyiin samiirraa bu'ee qiblaan duraan Beetal Maqdisitti salaataatiin hin jiran gara Ka'baa akka gara galtu ajajaman nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Barri kun amma bara lammaffaa erga isaan Madiinaa galanii Madiinaa qubataniiti. Ji'a Sha'baanaa keessa ammoo Ramadaanatuyyuu waajiba ta'e. Ramadaanuma kana bulii 17ffaa guyyaa Jum'aadhaa duula Badrii guddoodhaatuyyuu argame. Baruma kana keessa ammas zakaan fixrii waajiba taate. Baruma lammaffaa kana keessa ammallee akkaataan zakaa itti baafatanii fi qoonni zakaan irraa bahu karaa godhamee, haala kanaan nabiin keenya waggaa lammaffaa erga Madiinaa galanii turanii. Darsiin teenya ta'arraa asteetti dhaabatti. Darsii boruutiin walitti deebina inshaa Allahu ta'aalaa. Haga wayta saniitti tola Rabbii keessa jiraadhaa. Nabii keenya irratti salaataa salaama buusaa. Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Allahumma salli wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammad.